miidiyaa kanarratti waan amaan jechuu fi arraba argite nama arrabsuun namoota beekamtii itti fakkaatu beekumsa itti fakkaatu jira yookiin immoo nama arrabsitee kabajaa itti argattu itti fakkaatu jira waan beekne namaan jedhanii wallahi lazim haadha abbaa kiyya ruuhiin jiranii afaan kiyyaan waan arge asirratti dubbadhee natti hin saalfatini haadha abbaan kiyya anaan hin saalfatini akkatti na guddisanii beekaaf malee abbaa fedhe miidiyaa kana gubbarratti jechuu qubatti dhahee jechuu arrabaan mucuq isa godhee ofirraan deebisa abbaa fedhe garuu ammoo an ilma nama guddaati sigalee abbaan kiyya sababa kiyyaan hiriyoota isaa waliin taa'ee kabajamee ilmi kan ilma akkanaati jedhanii akka biraa ka'ee deemu barbaada malee itti saalfachuu akka naan saalfatee gurbaan kan kee miidiyaa gubbarraa akka nama arrabsa akkana jedha jedhanii akka inni nama keessa taa'ee deemu barbaadaaf yookiin akka inni akkas hin taaneef callisa malee miidiyaa kana gubbarratti zimmi jennee callisuun kun sodaanneetii miti sodaa faamilii kennaati sodaa abbootii kennaati sodaa nama urguddan nu jala jira sheekota nu jira ulumaa'ee kalee itti karaan dhuqaraasisan sigalee jaran nu jala jiraaf callisna malee abbaa fedhe miidiyaa kana gubbarratti qubatti dhahee akka namni tokko waan takkan dubbanne deebisuuf hin danda'a garuu hoo hin bareedu hin fokkota waraabamee taa'a sagaleen kun ilmaan teennatu arga sigalee ilmoo amburar gadhutu arga abbaan kiyya miidiyaa irraa akkanan nama arrabsaa ture adaa gaafa miidiyaa kun jeneraashiin dhufume warra miidiyaa fayyadamu na miidiyaa fayyadamu bonnas saalfataniif callisa malee abbaa fedhetti lagu abbaan fedhan kana booda miidiyaa kana irratti waan takka jedha ilaaltamee ibsa akka duraan san argitanii sinigalee kana wayita jedhu isaan fana miti dhugaa namni dhugaa walitti himee walirraa deemuun bareeda sigalee dhugaa dubbatanii bakka itti dhiite buluu wayya jedhan sinigalee innaa Muhammad Bayaan siirii mi abbaa siirillee arabu jecha jedhee viidiyoo san illee fidi waan feete fidi ana irra laal ana mit kadiifama gaafatu qabu haadha abbaa isii jira aydan miidiyaa kana laalan hin dhagaan viidiyoo kana argan sigalee jarri yoo dhiifama gootee fi jarri yoo ishi jettee garaan inni afaan san dubbateen itti fayyan anillee itti fayya sani achit never anaaf naadhiisi anaatu godha san anallee san booda nawaama an dhiifama garuu si kabajaasi hamzaa kiyya dhiifama na of kolchii dubbiitti macarashaan tanum